Khayriin dalagannu Rabbi nuuf haa kennu. Amiin. Ta sadaqannu Rabbi nuuf haa kennu. Amiin. Ta dadhabaa isaa bira hin dhaabbannu Rabbi nuuf haa kennu. Amiin. Wallaahi ta khayriin gartee jannataan bitannu Rabbi nuuf haa kennu. Amiin. Duniyaa jannataan bitannu Rabbi nuuf haa kennu. Amiin. Wallaahi duniyaa jannataan bitannu Rabbi nuuf haa kennu. Amiin. Wallaahi bikka hajamtanis Rabbiin isin haa geessu. Amiin. Warra nu gargaaru jiru sanillee wallaahi isaanis Rabbiin jannata isaati Rabbi haa badhaasu. Amiin. Furdoo isii Rabbi haa kennuuf. Amiin. Wallaahi ollaa nabiyyii keenya Rabbi haa godhu. Amiin. Wallaahi gargaarsa isaatiin Rabbi cinaa haa dhaabbatu. Amiin. Duniyaa fi akhiratti illee gargaarsa isaatiin Rabbi cinaa haa dhaabbatu. Amiin. Wallaahi Rabbiin gartee riskii gubbaan Rabbitti haa kennu. Amiin. Wallaahi gartee akka isaan gartee warri as fidee akkana gargaaru jiru kun khayrii naaf ta'e akka isin jettu Rabbi haa godhu. Amiin. Wallaahi akka isaan akkas jaanii gammadan Rabbi haa godhu. Amiin. Warra waliif khayrii ta'e Rabbi nu haa godhu. Amiin. Kottee khayrii Rabbi nu haa godhu. Amiin. Akka nuti ajjannu hunda gartee ummata khayrii Rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra gartee dachiisamiin jaalatte Rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra Rabbiilleen jaalate Rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra Rasuula Rabbii jaalatu Rabbi nu haa godhu sallallahu alaihi wasallam. Amiin. Warra yeroo hunda yaadatee salawaata irra buufatu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra galata Rabbii yeroo hunda ajjannaa irratti alhamdulillahi beeku Rabbi nu haa godhu. Amiin. Wallahi alhamdulillahi warra jiru Rabbi nu haa godhu. Amiin. Alhamdulillahi tun zajaa namni gartee ilmi namaa tokko hin beekne qabdi wallahi Rabbiin gartee Rabbiin gartee yeroo hunda akka yaadannu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Rabbiin nu afaan haa kaa'u. Amiin. Shahaadaallee Rabbiin guyyaa san gartee guyyaa galaa san Rabbi nu afaan haa kaa'u. Amiin. Wallahi shahaadaan tun jabdu Rabbi nu afaan haa kaa'u. Amiin. Wallahi shahaadaa kan Rabbi nu afaan haa kaa'u. Amiin. Wallahi Rabbi shahaadaa nu afaan haa kaa'u. Amiin. Rabbiin amrii cufa Rabbi nu irratti haa laafisu. Amiin. Waan nu jabaate hunda Rabbi nu haa laafisu. Amiin. Wallahi nuti hin beeknu Rabbi nu haa tolchu. Amiin. Isatti hirkanne Rabbiin gartee gabroota kiyya kunnatti hirkate jee Rabbi nu haa laalu. Amiin. Wallahi Rabbi nu haa laalu. Amiin. Gartee laalinsa namaarra haa namaa haa Rabbiitirra caale wallahi Rabbi nu haa laalu. Amiin. Rabbi nu haa laalu. Amiin. Wallahi Rabbi nu haa laalu. Amiin. Warra dhugaan Rabbi irra san Rabbi irratti hundaa'e Rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra dhugaan Rabbi irratti hundaa'e Rabbi nu haa godhu. Amiin. Wallahi warra dhugaan Rabbi jaalatu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra haqaan Rabbi isaa jaalatu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Wallahi qaraanee kan isin jirtu warra itti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Wallahi haqa hireessa Rabbi itti haa fayyadamsiisu. Amiin. Warra qaree hunda Rabbi itti haa fayyadamsiisu. Amiin. Wallahi gartee Rabbi itti haa fayyadamsiisu. Amiin. Ni'imaa isaa gizee sii kanne tana Rabbiin gartee bikka si wallaalchise Rabbi si haa beeksisu. Amiin. Wallahi Rabbi nu haa beeksisu. Amiin. Wallahi Rabbi nu haa beeksisu. Amiin. Rabbiin gartee waan nuti feenu cufa Rabbi nu haa badhaasu. Amiin. Tan nuti sharrii yaannallee khayrii Rabbi nu haa jijjiiru. Amiin. Sharriillee khayrii Rabbi nu haa jijjiiru. Amiin. Wallahi dhukkubsataa mana hakimaa jiru cufa Rabbi haa fayyisu. Amiin. Dhukkubsataa mana jirus Rabbi haa fayyisu. Amiin. Wallahi Rabbiin fayyaatti haa ta'u. Amiin. Gartee ummata nama dhukkubsate ilaalee khayrii harkatullee Rabbi nu haa godhu. Amiin. Gartee wallahi gizee gartee hedduun nafsiyyaan teetun baxraanummaa irra baate gartee dhaqaa dhukkubsataa ilaalaa jee saniifuu Rabbiin gartee warra akkasitti kabajaan dhukkubsataa ilaalee mindaa Rabbi biraa harkatu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Wallahi mindaa khayrii Rabbi isin haa kennu. Amiin. Gartee sababaa waa xiqqoo takka godhee Rabbiin gartee bikka itti deemtan san Rabbiin isin haa geessu. Amiin. Wallahi Rabbiin as gizee isinitti hin fixinii Rabbiin isin haa geessu. Amiin. Osoo foon fuulaa qabanii dhaluu gaariidha. Wallahi osoo foon fuulaa qabanii waa hunda harkachuu gaarii Rabbiin isin haa kennu. Amiin. Wallahi Rabbiin gizeedhaan irra isin haa geessu. Amiin. Wallahi Rabbi gizeen irra isin haa geessu. Amiin. Gizeen Rabbi hiree teessan Rabbi isin haa bareechu. Amiin. Wallahi gizeen Rabbi hiree teenya Rabbiin itti nu haa fayyadamsiisu. Amiin. Gizee tana waa hunda fixuun sirrii miti Rabbiin gartee akka ji'e sanitti Rabbi nu haa godhu. Amiin. Wallahi Rabbiin akkasin Rabbi nu haa godhu. Amiin. Tartiiba Rabbi nu haa qabsiisu. Amiin. Namni tartiibni duraa faca'e wallahi billahi sirriitti yeroo Rabbiin tartiiba waliin nu haa deebisu. Amiin. Tartiiba Rabbi nu haa golchu. Amiin. Wallahi tartiiba Rabbi nu haa galchu. Amiin. Wallahi salfii salaamaa baate Rabbi nu haa godhu. Amiin. Wallahi salfii salaamaa baate Rabbi nu haa godhu. Amiin. Wallahi salfii salaamaa baate Rabbi nu haa godhu. Amiin. Wallahi Rabbiin gartee ammumaan tanatti Rabbi nuuf haa ta'u. Amiin. Wallahi ammumaan tanatti Rabbi nuuf haa ta'u. Amiin. Wallahi ammumaan tanatti milkataa Rabbiin gartee ammumaan tanatti Rabbi nuuf haa ta'u. Amiin. Sallallahu alaihi wasallam du'aa rasuulli godhe Rabbi nu haa godhu. Amiin. Du'aa rasuulaa Rabbi nu haa godhu. Amiin. Rasuula keenya illee sallallahu alaihi wasallam aalii fi asaabaallee gartee rabbi Allahu anhu warra gartee duniyaa irraa galellee warra du'e xiqqaa guddaa dhiiraa dhalaa hunda Allahumma ighfir lahu warhamhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Amiin. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Amiin. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Amiin. Wallahi Rabbiin isin haa yaadachiisu warra du'e kanaas. Amiin. Rabbiin isin haa yaadachiisu yoo isin isaan yaadattan gartee isaan guyyaa isin duutan namni biraati isin nama yaadata. Akkasii warra uummata du'e kana yaadatee gartee irra buufatu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Wallahi Rabbiin rahmata haa godhu. Amiin. Nutilleen akkasitti Rabbiin gartee Rabbi nu haa laafisu. Amrii Amiin. cufaa'u Rabbi nu haa laafisu. Amiin. Wallahi Rabbiin gartee qindeessee uume waa hundaa'u qinditti Rabbi nu haa kennu. Amiin. Wallahi cufa Rabbi nu haa kennu. Amiin. Badhaasa biyya lachuu Rabbi nu haa kennu. Amiin. Wallahi Rabbiin nu haa kennu. Amiin. Rabbiin nu haa milkeessu. Amiin. Yoomiif ol nu qaame ammumaan tanatti Rabbi nu haa milkeessu. Amiin. Wallahi Rabbi nu haa tolu. Amiin. Rabbiin nu haa dirmatu. Amiin. لا إله إلا الله العظيم الحليم. آمين. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. آمين. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. آمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. آمين. نعم المولى ونعم النصير. آمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. آمين. نعم المولى ونعم النصير. آمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء. شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. يا رب العالمين. لك سبحان رب العزة عما يصفون. اللهم صل على محمد. Amin. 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 Amin.